Laan heerumte lafti citteen manarraa ijaareeti lafarraa bitee isii Dhugaa keetiif mee wallaahi manarraa ijaartee lafarraa bittee duuba hunda fuutee maashaa Allah mee wallaahi yeroo kana jechuudha akkas godhuudhaaf dhala yeroon si kuttee jirti. Ati eegaa aduun dhiitee dhufte maaliif jennaan waraabessa gartee eega bari'ee ce'u tokko akkas taate eegaa aduun dhiitee dhufte. Dhala akkas godhuudhaaf amata kam keessa dhufuu qabdanii beeytameera. Bara 2019 18 amata san keessa dhufuu qabda dhala akkas godhuuf. Amma namni hundi qaroomee jira. Nuti qaroomnee jira. Nuti yeroo maallaqa namarraa hiinu jira malee yeroo maallaqa namni nurraa hin jiru dhageesse mana irraa bittee dachii irraa